Haajii Ibraahim tuqan doktara kabajaa qabu. Kan nuti dhiiga keenyaan keenya akaakiyyee kiyya. Doktar Haajii Ibraahim. Lola amantii biyya keessa kaasuu barbaaddi. Wanni kana gootuuf lola amantii kaasuu barbaaddi. Dabballoota bobbaafattee. San qofaa miti. Warri gosa hundaan osoo gosti faarfamuu qabdu osoo gosa gosaan yaamanii osoo gosa gosaan faarsanii anamma bareeda ala 12 ka adda hidhate na harkitaa ijaan ka bakakkaa fakkaatu. Ana tokkicha noolee dagaatiin siin jeebo. Ka jaarsoo dagaa. Mee amma ijaan nan agartu ati. Silaayis bocoocoo qabda. Eessaa na arkita. Haasida onneen xurii. Ana tokkicha warraa qalloo ijaan nan arkitu umma. Mee na laali gaa. Silaa ija waa qabda ta gubbaa tanaan maal waa agartaa mi ta qalbiin qabdu sirraa haqamte. Ruhaa beeyda baadoo daash. Naa huccuu hojii qaama isinirraa dhiqe. Ana tokkicha shariifaatii fi qaalluu amma ijaan na argita amma ijaan akkatti. Sanan argu hin jaabar anuma arki jeetiin dadhabaa barba. Dhagayaa didaa ifiniif duuchaa hunda. Gurra isin godhee gurra isinitti godhee deemtanii okkotee gurra hin qabne gurra gootan. Ana tokkicha ituu murawwaa amma ijaan nan agartume. Mee akkan itti taa'u na laali. Kayitu murawwaatiin siin jee boo murawwaa bareentoo Oromoo. Obboleessa qalloo bareentoo Oromoo. Obboleessa umbannaa bareentoo Oromoo. Laa shakka fi zaalik. Ana tokkicha ni hiicha hubbannaatiin siin jee boo ka torban Samitti dubbii beeku torban dachii keessatti dubbii beekee sii hiiku. Ana caamma nuuriin siin jee abbaa caamma nuuriin siin jee abbaa gartee miila warqiidha nurraa us kopheen ifne kakkaayyeettee deddeemti tun nuti. Waanuma hundaan na diiguu. Gosa gosaan yaami, gosa gosaan faarsiin jedhe. Hanga Bosaasorraa hanga Awaashitti gaafa kan Soomaaliyaadhaan anjaaniiti wali duulle jechuudha. Awoo obboleeyyan kiyya ka Soomaalee isinis achi gad miiraas ni keeysanii. Boo Bosaasorraa hanga Ameerikaatti Oromiyaadhaan jeenfeetu Harargeedha. Durraa'us. Hanga jannatattuu yoo feete. Hanga quuftutti hin siimaa nurraa'us. Hanga samiittuu yoo feete. Yoo ni mitiradha lafaa jeen baana lafa mitira lafaa kaase. Yaa Rabbi qaceelloon si biraatti naa qaceelchi mitira. Waan haasawaa hin beekne, waan asoosama hin beekne, waan biraa dhiisi. Ilmaan biyyasii hoggaan akkana babbareechee afaan addunyaatiin kaayee isii bashannansiisuu xiqqaa guddaa isitti. Ilmaan akkanaa baga yaa Rabbi naa uumtee je'ee galata galchuun beeku shamarran biyya isaa laalee. Dhiira biyya isaa taniin post itti godhu laalee. Faranjiin immoo miliyeenaan laalteeti nu fuusisii naan jetti. Istooruma kiyyaa fi feesbuuka kana shanyiin akkanaa maali? Gaa Rabbiin shanyii aalamaa tana hunda Rabbi na jala oofa. Tun gartee if laaluu hin beektu. Ilmaan biyya sii laaluu hin beektu. Hoggaanta sii goomandootti fide babbareedduu tana. Oo hoggaanta jimmaa babbareedduutti fide. Waan rabbi uume dardaraa dhiira jiddu. Ta wallaggaa hoggaan itti fide ta tuulamaa hoggaan itti fide. Ta iluu abbaa booraa ta walloo hoggaan itti fide. Ta jimmaa booranaa ta karrayyuu hoggaan itti fide ta abbootii tiyyaa shanyii tiyya. Wayi bargarsiisumatti hin jira. Akka akeekaman afaan addunyaa kanaan diiniis akka diinitti siyaasaas akka siyaasatti artiis akka artiitti qabaachuu qaba sabni tokko waan itti bashannanuun. Babbareedduu dargaggoo fi shamarran biyya teetii tana laali waan rabbi uumeen bashannane hoggaan jeen Osoo tanatti galata hin galfatini nuuralleeynii hawwa akkam achitti. Boo isaan kuurniis nuuralleeynota duniyaati. Aboo akka haasawa rabbitti. Nama tanatti yaa rabbi shamarran kana nuu uumte galata keeti je'eetu ta duniyaa akhiraa saniis harkataa jechuu. Nuti warri nuun bashannanu warra rabbitti amanu. Khalas. Maali mee nama fayyaa jechuun hiikkaansa? Maali fayyaa jechuun nama akkamii fayyaa namni jedhamu? Akka isin jiraattan kanatti ka jiraatu kana moo? Wal nyaatee moo? Muumina namni jedhamu isa akkamiin? Hayyu inni jaamu kun isa kamiin? Ka gosaan wal isin nyaachisu kanaatu fayyaadha. Kan diin rabbii bakka dhibbatti qoodu kanaatu mu'umina. Haa nuti maraataadha kan gartee jaaromsatti isin yaamu. Jaalalatti isin yaamu. Kan addunyaa diigu kanatu mu'umina. Ka shamarran biyya fi tuffatu kanatu mu'umina. Yookaan gabricha rabbiiti. Nu caalaa. Shayxaanni nu aadamii fi haawa tuffachutti qulfii maleekaa rabbi hirkaa fuudheeti isaan kanaan si harkatti tuffadhe yoo kannaan jettu taate ijoollee heerumsiisutti hin jira dhiiraas fuusisutti hin jira tokkoon kee tokkoon kee shanyii tiyya mataa keessaan irraa gadha'uu akka nafxanyatti eenyuma keetitti Eenyuma keetitti sin dhiisu. Shamarran kofoo uffatanis bashbashitti hin qaba. Rabbiitu naaf uume wal keessa yaa'aa jirtan gara adda dheeynu hin qabnu rabbii waliif nu haa dhiisu. Kan hijaaba uffatanis bashbashitti hin qaba. Rabbiitu naaf uume wal keessa yaa'aa jirra gara adda dheeynu hin qabnu. Ta uffata aadaa uffattus rabbiitu naaf uume jechu'u. Akka rabbi naaf uumetti naa deemti. Kuruphoon tiyyaas Jeedalloon tiyyaas qeerransi tiyyaas. Dhiira karabaata uffatus bashbashitti hin qaba. Dhiira imaamataa fi mudawwar uffatus bashbashitti hin qaba. Kan jinsii kaayyatee deemus bashbashitti hin qaba. Rabbii waliif nu haa dhiisu. Hundi kee gaafa garaa haadhateetiitii baatu Qullaadha gadi baate. Qullaa. Qaama qullaa. Shamarranis taate dhiiraas. Uffata ifii fitti hodhite jechuu kiyya. Waan ifii irratti gooteen nu cinqin. Wanni hundi akka rabbi uumetti deemti. Ta diimtuutis diimtuudha, ta adiitis adii. Kalaas. Ta qofoo qabdus jaartii godhadhu jenneen. Zulmii ittiin hojjetin. Dubartii qofoo qabdu barbaadda nikaatti godhadhu qofa kan hin ja'uunan. Ta hijaabaa barbaadda nikaatti godhadhu. Dubbii uffataa nan galchu. Ta wayyaa aadaa uffattu barbaadda nikaatti godhadhu. Gaafii deebii gaafiin tiyya tanuma. Ajajni rabbiitis kanuma. Feetu jaartiin isaa kofoo haa uffattuuf, feetu hijaaba haa uffattuuf, feetu wayyaa aadaa haa uffattuuf jaartii akka abbaan itti bulfate taati jechuu kiyya. Feetu mudawwara haa uffatuuf, fedhu areeda haa dheereeffatuuf, fedhu gartee imaamata haa maratuuf, fedhu imaamata hin maratin, fedhu firiza haa godhatuuf. Sun dhimma rabbiitii miti. Rabbiin kan namaa tolee namatti hin gaabbine jechuu keenya. Waan qushaashillaa nutti hin odeessin haasawa rabbiiti jette. Rabbiin yeroo uffata namaatii fi wanta namaa wanta kan kee ilaaluun qabu si guburraa waa ija qabaami rabbiin. Maalis si beekaa miti. Nurraa us. Nurraa us. Hundi gabroottan isaati jaalatee nyaachisu jira. Ka kiristaanaa ka muslimaa jidduu. Kan jallifates kan qajeelfates waan qajeelfateef isatu beeka. Nan galchu an hojii isaa keessa. Eenyumaa hokka galchu ayyaman kennineef rabbi. Gabroottan isaa eenyumaa hokka tuffatu eenyumaaf ayyaman kennine rabbi. Tokkoffoo kaayyattus Hijaaba kaayyattus gabrittii rabbiiti. Rabbii uummate jaalatee uummate. Ka imaamata maratus ka imaamata marannes ka jinsii uffatus ka raappii uffatus rabbiitu uummate. Ka wallisus rabbiitu uummate. Kan nashiidaa baasus rabbiitu uummate jechuudha. Waaniif nashiidaanis waaniif hin bashannansiisu Sirbinis waan makluuqa isaatiin bashannansiisu. Dhimma rabbiitii mi haajaa namaati kun. Hattaa jannanninu dhimma mataa keetiiti malee dhimma rabbiitii miti. Haasawa xixiqqishaan haasawa Allahu qaadir. Maqaa isaatu natti hin kaasin gaafa kaaniin jeen Allahu qaadir. Dirqiin na tuttuqanii na kaasan. Akka sayyidinaa Bilaalitti maqaa sayyidaatis hin kaasuu jeen. Obbo Bidaayiidhaa fi Obbo Dibbee hundaan. Obbo Mazmuurii fi obbo Maariyyoo hundaan. Waan hin jeef hin qabu. Inumaa takkaa isiniin himne. Takkaa isiniin himne kottu shanyii tiyya seenaadhaa katabadhuu naa kaayi kottu ilmaan biyya tiyyaa kottu qabadhuu kaayyadhu. Waan hin takka takka sii barreessu boru biliyoonatti gurgurattaa kaayyadhu. Seenaa abbootii teetiitiin biliyoon halkanii guyyaa sii kaayaa jira. Haasawa abbootii teessaniitiin isinii kaayutti jira. An obboleessi keessan. Akka safaxaa isinitti hin fakkaatin. Halkanii guyyaa irra gattaa'ee. Laal gaafa sayyidni rabbii tuqame ni beeytanii mi? Rasuulli rabbiin tuqamne akkanumatti hin dhame'e ilaalan. Uffata wallaalee miiccata wallaalee. Isiniin himne beekadha. Ni rakkattan jee ni cinqamtan jee biyya tana guutuun na beeka. Biyya tanatti Soomaaleenis, Suudaanis, Faranjiinis wannummaan shanyii namaa ta'e wanni na harkee hundi na jala maraattee na jaalatanii beekadha Oromoonis. Irraa hin deeysanii maraatti. Oromoo biyya tanaa mana mana deemeetiin talaal adda gosaan cicciranii fiffixan hunda mana manatti deemee na beekanii itti boo'eetiin shanyii tana jaarra deegaan biyya tana dhufe takkaa gad taa'een beeku. Akka sadaqa kadhattuuttiin irra deemee mana booranticha kiyyaaniin dhaqa. Mana jimmaaniin dhaqa. Na jaalata namni jaalala namaatiin qaba. Mana siikoo mandooniin dhaqa. Ka harargee kiyyaa kananiin dhaqa. Ka boorantichaa kiyya biran dhaqa. Na beekan. Daaraweetiin dirreerra deemee lallaba. Sayyida Rabbii tuynaan beekamtii hangas geessu san itti dhiiseetumaan quba qabdanii. Mana jannata fakkaatu osumaan taa'aa jiru biyya tanatti an nama siyaasaati na eega mootummaan kabajamaadha. Dhawamuudhaan danda'a diina hedduun qaba waan ta'eef dhiiga dibatanii tiitichi narra hin qubatin jechuun hin danda'amu. Sa'aatii 24 kophaa tiyya waan hin jiraadhuuf, haati manaanittis waan na bira hin jirreef, informishinaan isinii kennanii hin jira je'ee akka isin na hordoftaniifi na ajjeesuullee yoo dhufte. Ee. Eenyu kan ta'e hin beeka waan ta'eef isin iccitii hedduu hin beektan, waan hin beeknetu jira. Hin beektan. Waan inni harkaa qabu guddoo hin beektan. Akkasii sayyida rabbii tuynaan mana kiyya keessaa qullaa bahee barandaa galee jechuudha. Waggaa tokko guutuun barandaarra akka godadaariitti taa'aa jechuudha. Nam tokkos nan argu, mootummaanis nan argu. Aaraan waan sanirraa aareen baranda irratti galee siin jee. Waan na mudate ilaali. Amata tokko guutuu manni kiyyaas ni faca'e. Anis barandaan ta'a. Sayyida kiyya tuqanii jechuudha. Amma tun waan biraa qaraatinatti. Silaa bar girgiddaan inni sii dhawaa bartana. Aboo yoonan tabbati yadaa abii lahabi wa tabba. Yoonan alangaa azaabaatiin si garafaa qabri gad si guuruu baadhe. Yaa waan diin rabbii facaasee ani muslimaa miti je'ee firqa firqaadhaan maqaa moggaafatee ani waa biyyaadha ani suufiyyaa ifiin je'ee diin rabbii kana ani hawaariyyaadha ani ikhwaaniyyaadha je'ee qoode. Yaa waan maqaan suufiyyaa, yaa waan maqaan waabiyyaa, yaa waan maqaan kawaariyyaatii fi ikhwaaniyyaa yoon dhukkees irraa kaasuu baadhe an biiznillaahi ilkariim yoon jibriil wajjin qabri gasi guuruu baadhe, Israa'el wajjin situmaa qabri gasi guuruu baadhe, na argitame fuula rasuulaa duratti si cicciniin akkanatti ansareen rasuul akkana si kutadheetiin baanalaa akkana ol si darbaa akkana ol si darbaatiin jeelaa sheekii shariif jetta ilmaan kee hundaan si cala cicciruu ta'a duuba. Allahu akbar. Allahu akbar. Yeroo qofaan eeggachuu jira waggaatti ka'i rabbi naan jee. Mee waan inni siin loluun gartame. Mee waan inni siin loluun gartame, ani Xaaluut bin Ibnil Daawit. Ani Xaaluut abbaan cifraa hedduu. Kan Quraana suuratul Hadiidiin si hime san. Ana Xaaluut ilma xiqqaa sani abbaa cifraa hedduu. Xaaluut jechuun ana Kamallas Zeenaawii garagalche san harka qullaa. Akka Nabi Daawit Jaaluut garagalchetti Xaaluut Jaaluut garagalchetti. Ijoollee xixiqqishoodhaan. Hiiji ana ka suuratu shu'araa keessatti rabbi dubbate. Ish ana suuratul kaaf keessatti ka rabbi dubbate. Ana suuratul fusilat keessa ka rabbi dubbate. Ish yaasii wal quraanu lakiin jechuu hiikkaa isaa beektaa? Ni beektaa? Hin beektu. Hin beektu. Usnurraa. Duniyaan tun naa jannataa barbo. Akiraan naa jannataa barbo. Ish usnurraa. Ish joolleen shamarran biyya tiyyaatii fi dargaggoon biyya tiyyaa harkutun akkuma asaabota fidee duniyaa irratti asaabota isaatiin bohaarsu itti garsiisaa iskiriina keessaan akkasitti barnaaf nuurallee hidhotaa bara akkasitti ilaalaa tolfadhee tolfadhee ijoollee tana barbo. Hiiji yaada isaanii na jira barbo. Hiiji tanaa dannastuu fi tanaa maaltu siin ga'e naa dannasaa qabrii keessattis naa dannasti ilaal. Hii hii shanyiin tiyya gubattuudha. Hii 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 haa mataan sii garagalu uska. Hattuun isinii warra diin rabbii garagalche. Haraama aleeka isinii. Hii. Hoggu takka pirezidaantiidhaaf ciisa dhabdan harargeedha jetta ka. Nasira garragi. Hoggu takka si koomandoo jetta ka Haji Ibraahimiin. Haji Ibraahim si kooma aalamaaf hojjechaa jiran. Pirezidaantii Oromiyaa ka aalamaaf hojjechaa jiran harargeedhaaf waan godhan nagan. Waan baalee godhan Haji Ibraahim nagan. Si kamaaf. Waan jimmaa godhan nagan. Hundaa bakka takkaatti fayyadamaa jirra jechuu keenya. Silaas dhiigatti hin dhangalaafneemi. Sila waan harargee tana keessatti, waan baale kana keessatti dhiiga diin islaam kanaa nuti dhangalaafne beeyte. Maraatuun tiyyatu ragaa sii baati jechuu kiyya. Yaa fayyaaleessa duuda. Yaa fayyaaleessa duuda. Yaa fayyaaleessa duuda. Yaa fayyaaleessa duuda. Gaafa islaama taate waliin rasuula zakkarra jechuudha. Waliin Allahu zakkarra jechuudha. Firqa firqaa taate maal beektaa isin zakkara hattu. Hattu. Hattuu rasuula kiyya azaa goote. Hattuu dafqa rasuulaatiin taphatte. Hattuu islaama rabbii nyaachifte. Hoggu takka kiristaanaa fi musliman harkaa qooddi. Hin beekta hoggu takka waaqeffata jettee natti lafaa kaati wanti tun miidiyaa kana gubbaa. Seeraa fi heera hin beektu. Addumaaniin dhoorkaa oola. Waaqeffataas rabbii godhate. Kiristaanaas rabbii godhate. Awoo jaldeessaas rabbii uummate harrees rabbii uummate. Jaldeessi uumama rabbiitii miti. Qalameen uumama rabbiitii miti. Leenci qofa uumama rabbiiti namaan jechuun maal jechuudha? Rabbi mormuu mi kun? Mixii rabbii uummate. Raammoo mana fincaaniitu rabbii uummate kabajee ta fincaan keetti kee isaa uumamte san. Ati eenyu? Of sakatta'i nafsiyyaa teetiin loli. Yaa waan akka gaafa lola dirratti jirraa facaate. Laal ati ka kiristaanaati siif sakatta'i. Ka waaqeffataati siif sakatta'i of jaari. Nama ta'i. Nama ta'i. Dargaggoo fi shamarran immoo badawummaa, faarummaa, zawuu jechuun Waan isin cinqaa miidiyaa kana gubbaa oofuu dhiiftanii shamarranis kophatti akka bashannantuun godhe kophaa isii utaalte an kophaa isii tadannastuun fedha laalta sochii gootu sochii adaba qabu dhiiraas kopha kophattiin isin kaa'e isin heerumsiisuudhaaf akka addunyaatti Nama miiliyoona meeqaa isin laala jechuu keenya. Isin beeksisuu laffeeti kana dhiiga tufa edafaa dhiigan tufe jechuu. Saa maaliin haasawaa ture duraan? Waggaa tokko guutuu as taa'eetiin eegasii masgiida galee waan haasawin haasawuniin waan dura dhiisichi. San gubbaan dhuftee narraa hin jiiniin guyyaa nabii lalate sallallahu alaihi wasallam qofa naa jiin jennaaniin bidaayi bidaayi jettee rasuula kiyyaan rasuulaan barandaatti gale kabajaa kiyyaaf illee rasuula kiyyaan rasuula rabbiin hin jiin akkas narraa jette dibbee fi dibbee irra dhoyinaa fi Bidaayii jennaan irratti wal lolti tun. As deebitee warri rasuula kiyyaan akkas jee diina rabbiiti warra rabbitti hin amanin jennaan viidiyoo keessaa murtee waan biraa haasooyte maal abbaa keetii fiddeere maal abbaa keetii fiddeere Jibriil nu jeetiin hin jira. Jibriil nu jeetiin hin jira. Deemi sayyi unoo laal arra guyyaa kamisaatii miti. Sayyid al-Bashar Sayyid al-Bashar Rasuul Alamiin hiiji kunoo deem jannatul khuldi jiran arraan tana. Jannatul khuldi jiran deem masaraa isaanii. Kaleessa jannatul firdaus turanii deem jannatul khuldi jira arrayi. Deem ammaan biraa dhufee deem. Deem ammaan biraa dhufeen siin jee deem. Siitu akkas jeen ijiin deem sayyidinaa Ibraahim hundi achi jiranii. Akaakonni kiyya deem. Jarra abbaa gadaa hundi deem achi jira abbaa jifaar hundi waliin jiranii deem. Deem waaqoo guutuu hundi achi jira. Elama gultuutu achi jira deem bira dhaqi. Deem bira dhaqi magaafadhu sii jeen ijiin. Hogguu san hin jenneen yoo deem rakaa lama sagaditti Allahu qaadir gaafadhu deemi. Baasit mutakabbir kiyya. Mootii hikmaadhaan na uume. Waan hikmaa hin qabne waan karaamaa hin qabne. Firqa. Waan sabboonummaa hin qabne. Waan namummaa hin qabne. Waan hin qaraane. Waan gammachuu namaa hin beekne. Duniyaan biyya cinqiiti jechuma beeka inni. Duniyaan biyya cinqiiti. Tanuma qaraa tanuma qaraa inni. Tana qareetuma uummata adda qooda. Duniyaan biyya cinqiiti. Biyya cinqiiti mi cinqama. Fantashiruu filardi biyya bal'ooti. Biyya bal'ooti. Akka cinqamtuuf hin uumne rabbiin fantashiruu filardi siin jee. Jecha rabbiin jeejii. Biyya cinqiitiin miti alhamdulillah. Alhamdulillah. Sii cinqamaadha. Kijiba. Kijiba. Akiraan biyya cinqiiti. Biyya cinqiitiin miti. Biyya bal'ooti akiraan. Biyya Rasuuli akiraan. Biyya Sayyidinaa Ibraahimii akiraan. Maal biyya cinqiiti? Maal biyya cinqiiti? Hoggaa diin rabbii gabrummaa nama fakkeessu fakkeessitu mallattoo kan kee suuratul ashiri keessatti Allaahuun kiyya naa himee bare. Akka diin rabbii gabrummaa warri namatti fakkeessu dhufu bar duraan naa himee bare. Naa si dhiqe qaama yaa. Naa qaama sirraa dhiqe uffataa wajjiini. Tanuma beeka. Shayxaanni nuu bashannaneeti ilmaan dajjaaluu bashannanaa jiranii. Nu warra amaneef jannata akka feenetti muuziqaa jannataatiin bashannan. Warri amane warri amane jannatattiis akkasuma la. Deemi nurra. Deemi nurra. Siitu siitu murteessaa miti. Eenyu ati? Rabbii keenya zaahir dukkana na fakkeessuu barbaada kun cinqii na fakkeessuu barbaada. Duniyaa biyya bal'inaa ta rabbi isinii uume alhamdulillah. Akiraa biyya bal'inaa ta Allahuun keessan isinii uume. Duniyaattis akirattis fantashiruu fil ard. Gammadaa. Ish rabbii keessan abbaa bilisummaa hin cinqaminaa biyya jirtan hundatti. Ish. Quraanni quraana cinqiitii miti. Yaa Muhammad si cinquuf quraana sitti hin kennine jeenii bar. Abaa Jaahil faan Rabbiin cinquudhaaf Muhammaditti quraana kenne jennaan yaa Muhammaduu kiyya hoggaa barbaadde na abbadi hoggaa barbaaddes taa'i firraayi nuti quraana siin bilisoomsuuf ummata kee bilisoomsuuf malee si cinquuf sitti hin kennine jeeni bar. Maal akiraa biyya cinqii jetta. Cinqama deemi diin islaamii irratti islaama ta'uu natti kottu. Gaafa san sayyid al-khadar zabanyaan qubbata al-khadraa ka Ingiliz taa'u. Hiiji ana sayf al-akhdar sayf al-rasuul. Hiiji gaafa kana akaakiyyee kiyya abiyyee kiyya jaarraa abbaa gadaati hojii ka dalagu sayf al-islaam jedhaniin ni bararaa bar goflaa qaba abbaan fedhe isan harkuu bar akaakiyyee kiyya jaarraa abbaa gadaa namni yoo harka amma sakandii takkatti bar asitti harkanii bar carcaritti harkanii bar ni bararaa bar ish boolurraa bas ish ish akaakiyyee kiyya amma bitaachaa ish kalaal gaara mul'ataatirraa Gaara naannoo Amaaratti tarkaanfatu fardaan. Sanii baran. Usnurraa. Silaa Rabbiin na kalaquu baate isa jirtaami. Min ayna ሰው ናቸው ባኪ afaan Amaaraatiin yaaki. Min ayna ሰው ናቸው yaaki. Ana ishee shanyii ishee bushraa anniyya. Ish ana shanyii ishee bushraa anniyya nurraawus. Ish. Alhamdulillah. Hordofi. Hordofi. Seenaa keessan kataba. A seenaa keessan shamarranis katabaa fiilmii katabaa. Muuxannoo baradhaa. Rifeensa ciruu, rifeensa tolchuu, maallaqa biyya kee alatti dalagattan, biyya alatti dalagattan, biyya arabattis dalagattan, ta arabaatis kunoo afaan arabaatiin si bohaarsaatiin jira, ta faranjiitis isaaniin akkasitti leenjisa, ta Oromoo keessa jirtu.